Ka kadhannu Rabbi malee ilma nan kadhannu. Hin kadhannu. Rabbii guddicha nu uume hin kadhanna. Humna keenyan, beekumsa teenyan, barbaachisaa taanaan ruuhii teenyan biyya teenya asiin geenne gara fuuldurallee fuulduratti ittiin ceena jechuudha. Kana yoo jennu, kana yoo jennu, yaattanii jallaa keenya jechaa turreemi. Diddiriirfataatuma turreemi. Jallaa keenya odoo diriirfannu odoo diriirfannu lammaan keessaa ol nu ba'eemi. Har'allee waan jedhan, har'allee waan jedhan warri mormitoota yoo mo'ate Kaabinee biyyaa baasa, poolisii biyyaa baasa, hojjetaa mootummaa biyyaa baasa. Hin kijibdi, kijiba. Nu isaan dhiisaati. Ka wajji dhalannee fuulli gargar nu ta'ee nu jalaa jallate dhiisa. Ilmaan ayyaa ka jallate dhiisati. Wayyaanee biyya ormaatti dhuftee amma 27 nu nyaatte. Siree irraa gabbuufnee nagaan lafa keenya malee wayi qilee darbine. Hinda wayi darbine. Poolisii teenya ta gaafa Baaleen Abdiileen nu fixu, Harargeen abdiileen nu fixu, Booranaan abdiileen nu fixu. Kilaashii takka keessa xiyyitii shaniin qeerroo keenyaaf gabaree keenya wajji lolte wanni miinuuf hin jiru, wanni dhiibnuuf hin jiru. Kilaashii isii itti guunnee mindaa isii daballee fi dhugaatti dhugatti humna isii hin malu goonee fi seera kabajjee akka kabachiiftu goona malee ilmaan aayyaa dhiisi, ilmaan Oromoo dhiisi, obboleeyyan keenya dhiisi. Hin diriirfanna malee, hin sirreessina malee. Wanni miin hin jiru. Garuu namuuf wanni tokko beekamuu qaba. Badii hanga ammaa hojjetameef afoo hin illaa jennee irra dabarree jirra. Akkasii miti. Ka duu- Ka nurraa ajjeesaniif gumaa gaafannee. Ka nurraa ajjeesaniif nu hidha wayi jenneeni. Ka nu cabsaniif koottaa nu nu wallaana wayi jenneeni. Ka saamanii Adaamatti ijaarrataniin diigaa wayi jenneeni. Ra isiniif Rabbi jidduutti addaan fixadhaa jenneemi. Amma booda garuu amma booda garuu filannoo hanna. Oromoon akka wal hin goone goona. Sagalee Oromoo dabarsineet karoora Minilik sharrii Mallasaatiin hojitti hiikna jedhee abbaan deemu qabalee irraa kaasii hanga federaalatti Waan wal dhiibnu akka hin taane namuu beekuu danda'uudha qaba jechuudha. Harargeen hoggaa mammaayitu sadinan kooban jette tafkiin jetti. Sheekonni illee isin keessa jiraniimi? Qeesonni illee nu keessa hin jiraniimi? Takka dhiifneefiimi? Lama dhiifneefiimi? Ka sadii sheekonniif qeesonni nurraa gorsa. Kanaafuu warri leexee warri warri kaabineetis warri poolisiitis nu isin wajjin jirra. Kaleessas ka qabsoofne ufii bilisa baanu. Oromoo nu keessa jirtu ilmaan teenya dhiisa obboleeyyan teenya dhiisa. Ufii bilisoomnet ufii of wayyeessinet wayyaanee ofirraa kufnet saba biyya kanaa qofa osoo hin ta'in Eertiraa qabbana keessatti rakkattullee nageenya akka dhufuuf godhe jijjiiramni biyya kanaa. Gara fuuldurallee yoo kataa'u taate mootummaa Oromoo qofaafi miti. Loodee Heexosaa qofaafi miti. Itoophiyaa qofaafi miti. Mootummaa ummataan filame. Mootummaa ummataan filame. Ka isin filtan jechuu. Bakka biraatiin dhufu. Loodema Heexosaa keessaa. Wal taatanii abaluu ni ta'a. Takkaan kijibne, takkaan hanne, haqa hin jallifne. Orma jara hin sheelleqqanne. Gosaaf ajajama. Ilma haati qunxuuxxee guddifte, ka abbaan kabalee eebbisee guddise, ka qe'een itti amantu, ka gosti faarsitu, ka sabni ittiin boonu malee jallata hattu ka onnee hin qabne omba isaa hin filannu jechuudha. Nu ilmaan Nadhii Gammadaatii miti. Qeerroo nu ilmaan Nadhii Gammadaatii mi. Isaa'uu hin dhabneemi. Ijoollee isa raaftellee hin dhabneemi. Ammallee abaddan abaddan qajeelaa keenya filanne ganda keenyarra hanga federaalatti nu bulcha malee amma booda gowwaa fi gantuun ol baatee ol baatee nun bulchitu. Odoo bulchite illee gaarii bar. Hin ergamti ormaan ergamti. Odoo ofii nyaatte illee bar gaarii. Hambaa nyaatti. Callaa ol ergiteet. Calla callaa callaa garbuu hin beektaniimi. Callaa ormaa kennitee hansaraan keetti galatti. Kanaafuu filannoo deemuu jirra. Waan godhuu qabdan. Waan godhuu qabdan. Waraqaa eenyummaa baasa. Warri bulchiinsaa Wal hin dhabnu. Wal hin dhabnu waggaa 2 isinii kennine wal hin dhabnu. Eenyummaa teessan isin qalamaan nuun kennitan dhiigaan barreeffanne. Nu dhiigaan barreeffanne. Waraqaa eenyummaa nuu kennaa ijoollee fudhadhaa. Waraqaa eenyummaa fudhadhaa hundi keessan. Fudhachuu baattan illee yoo didan illee akkanuma rakkatti beeyta. Hojii ofitti guddif maaliif beeytu? Seerri filannoo maal jedha beeytu? Haadhaaf abbaan bira jiraatee kun ilma kiyya jennaan. Ollaan bira jiraatee asii dhalate na beeka jennaan. Jaarsi jiraatee natu beekaa natu natu shaxxeen garafaa guddise jennaan inuma filata. Hin rakkatinaa. Barana barana ilmoo ilmi Oromoo intalaa ilmi Oromoo aayyoo abboon Oromoo inuma filatti takka jedha. Lammaffaa homaa barana qajeelaan inuma filamaa jallaan inuma kufaatan addaan baafadha. Kanaafuu filannoodhaaf of qopheessa nama isinii ta'u qopheessa joolle warri waa barattanii jirtan.